Afaan oromoo sagantaan keenya roobii am jalqaba. Sagantaa keenya karra keessatti taphataan kubbaa miilaa beekamaan Arjentiinaa Diego Maradonaan lubbuu dhabe. Lammiileen keenya kan loltoota Itoophiyaatiin qabaman maal yakkan? Namni dhiirota jaa'ilaan akkan gartuu yookaan bitaasan dhooftii yookaan daantii yookaan qabu. Amma sagalaan sun keessa namni lamallee cabee jira. Namni lam tokko gurmuu cabee tokko harkaa cabe. Oolmaa dhaddachaa dhimma Dr. Hussein Kaadirirraa abukaatoo isa dubbifne. Haa ta'u malee manni murtii gocha armaan dura turee fi kan waan isaan dalagaa ture dhugateen booda sababni adda dhiyeessan kun fudhataman qabu. Kanaafuu nama kana oduu gaggabaaboo addunyaallee isan beesimnaa. Maqaan kee Asli Galgalooti nu waliin tura. Loltoonni Itoophiyaa gam keenyaa taakitee dargaggoota 9 mooyyalee qabdee gam Itoophiyaa tiitee jedhan namoota qaban keessaa tokko ijoolleewwan barnoota sadarkaa lammaffaa maatiin isaanii kan BBC'n dubbatee dargaggoota kan kaleeqa isaanii reebamanii qabanii jedhan hagammaa maatiin isaanii hin argin. Poolisiin buufata mooyyalee kan buufata isaaniitti dubbiin tun himatamte akka gadhiisanii nagaan keenya deebisan mootummaa keenyatti irra hojjetaa jedhan. Ija addunyaa yeroo waraana naannoo Tigraay keessatti gaggeeffamaa jiru irra jirutti humni ittisaa Itiyoophiyaa adda biraa irrattis waraana gaggeessaa akka jiru himama. Jiraattotni Keeniyaa magaala mooyyalee keessaa ijaan argan akka jedhanitti humni waraanaa Itiyoophiyaa hidhate daangaa Keeniyaa seenuun sakatta'insa gaggeessuun dargaggoota 10 fudhatanii deeman. Namootni ijaan argan akka jedhanitti namootni humna waraanaa Itiyoophiyaan qabaman hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo naannicha jiraniif dahoo ta'uun tajaajilu jedhamuuni. Jiraattotni dubbatan kunneen yeroo waan kun humnootni nageenyaa Keeniyaa dhaabbatanii ilaalaa turan jechuun komatan. Jiraatan magaalaa mooyyalee bakka Soomaree jedhamtu BBC'n dubbise Hussein Boruu waan argee jedhu akkanaan hima. Diiramtuu beeknaan milishaan Itoophiyaa tun armaan Soomaree fakkate. Soomaree baafattee Soomaree takkee yaatee minkaan min nama ridiittee caccabsitee minkaan sossottee waxee barbaadde namallee cuudhadhaante. Dubbatamma nama sagal fuutee armaakatee yaate. Warra sagalaan isii yaatellee tagara ilmaan ta'ennuma amma sagalaan sun keessa namni lamallee cabee jira. Namni lam tokko gurmuu cabee tokko harkaa cabe. Jaarolee hawwan ilmaan tanaallee tafayyaatee ulii yaate kanatullee haatee gustee fura dhoowwarte. Biddiqiillee biddiqi shanillee fudhattee warri sun ONS fidii abaa ho'ettee maqaa akkana shan heettee gubbaa ka'ettee akkasitti achiin dabarte. Amma ilmaan sun kan federaalaa sunitti hidhanii achi gubbaa sun jirti hidhanii. Warri beekan dhiirota hojjaaru kaaniin qaba beek. Jiraattuun Soomaree biroon aadde Bukee Goolloo kibxata ganama qe'ee isaanii dhufuun ijoollee isaanii dhiiraa 5 fuudhanii deemuu BBC'tti himan. Haga ammaas akka hin argine himan. Ijoolleen barbaaduma harumteen du'atiin akkana jaajjitu kan hordurti nu dhufanii qaqqabanii nu daawwatan waa odeessitanii bicha nu dhaatanii kormiitiin keenya dabarsitanii dhiibsanii dhaantee mucaallee qabdee ijoolleen namshanii qabdee yaatanii nalleen ani dhiqee badee ijoolleen adda cibsuun maan jedhee darbitee lafa jedhu. Ijoollee guurtaa yaatanii akkasiin ijoollee qabdeenii akkas waliin agarree kalee gulii dandeenye jibbaannee gamman garre. Gikaalee wanni nuun jedhan dhibiin hin jirtu sirkaal keenyaatiin wal dubbannaa nuun jedhani. Ajajaa olaanaan poolisii magaalaa mooyyalee Keep Kuulee Komboy dhimma kana mootummaa Itiyoophiyaa waliin dubbachuun akka hordofaa jiran himan. Dhimmi kun buufata poolisii keenyatti himatameera. Akkaataa namooti kunneen hidhaman hordofaa jirra. Qondaaltonni quunnamtii keenya waan uumame mootummaa Itiyoophiyaa wajjin akka dubbatan gaafanneerra. Yoo kan hidhaman ta'anii karaa nagaan gara keenyaatti akka deebisan gaafanna. Daangaan Keeniyaa fi Itiyoophiyaa bal'aadha. Yeroo tokko poolisiin Itiyoophiyaa gama dhiha mooyyaaleetiin akka seenu odeeffannoo argachaa jirra. Garuu raayyaa ittisa biyyaa Keeniyaa hayyama gaafachuu qabu ture. Gama mootummaa Itiyoophiyaan dhimma kanarratti wanti jedhame hin jiru. Humni waraanaa Itiyoophiyaa kibbaa fi lixa Itiyoophiyaatti humna waraana bilisummaa Oromoo hidhatee bosonaa jiru irratti opereeshinii gaggeessaa akka jiru himaa ture. Torbanoota darban keessas naannoo daangaa Itiyoophiyaa fi Keeniyaatti dhukaasa guddaan akka dhaga'amaa ture ni himama. Waraanni bilisummaa Oromoo hidhatee socho'u erga abaa'uun gara biyyaatti deebi'uun gara qabsoo nagaatti deebi'ee irraa cabuun qabsoo hidhannoo itti fufee kan jirudha. Mootummaan hidhattoota kanneen abaa'oo shanee jechuun waama. Barnoota jalqabuuf maatiin ijoollee isaaniitiif maskii bituu qabanii jedhu biiroon barnoota Oromiyaa. Naannoo Oromiyaatti barnoonni sadarkaa duraa fi lammaffaa torbee wiixata darbee jalqabuuf ture. Garuu akka hoogganaan itaana biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Galaana Mikaa'el BBC'tti himetti sababa barnoota fuulduratti butaniin keessaa tokko maskii dhabuuf. Ripoota keenya Birzuwaaqee olaanaatu bilbilaan dubbis. Wiixata dhufu barnoota
muuxannoo sin eegalla. Garuu kutaan 8-12 already barachaa turani. Warra hafan immoo hidhatarraa kaasnee hin banna. Kanaaf maaskii hunda arganne yoo argachuu baannes maatiin kanarratti ijoollee gargaaruudhaaf already waadaa waan galeef leenjii barsiisotaas finneerraa kana booda barumsi hidhatarraa kaasee hin eegalaa jechuudha. Torbee tokkoof kan dabarfamee ture ulaagaan barbaachisu hin guutamne jedhameeti ture sababa maaskiin haga isiniif barbaachisu hin kennamneen ta'uusaan beekama. Innis sababa tokko akkuma jenne kanas reetii amma maaskii produce goonuun yoo kan eegnu ta'e production jiru jaalata ijoollee kana hundumaa gara maaskii miliyoona 60 oomishuudhaaf yeroo waan fudhatuuf maaskiin dhufaa jira. Kan biyya keessatti oomishamaa jira. Gaafa dhimma ijoollee qaqqabuu hin danda'a. Amma sanatti torban muraasaaf maatiin ijoolleedhaaf maaskii warra margandeef jechuudha. Gargaarsa godhee ijoolleen mana oolurraa yeroon isaa dheerachuurraa barumsoota jalqabanii yaajatu irraa ka'uun madaalli akkasii jira jechuudha. Barumsa akka jalqabu kan taasifamu. Mani murtii aanaa magaalaa Lagaxaafoo Lagdaadhii Yuunivarsiitii Finfinneetti Kooleejii Barnoota fi Qorannoo Amala Kataan Dr. Hussein Kadir waabii birrii 10,000 akka gadhiifamu ajaj. Akka bukatoonni jedhanitti kun yeroo lammaffaa kan mirgi waabii isaaf eeyyamamu. Kanaan dura mana murtii aanaa Agarfaa Dr. Hussein Kadir waabii birrii 10,000 akka gadhiifaman ajaje garuu osoo gad hin dhiifamin hafuun isaa ni yaadatama. Ripoota keen magaalaa Finfinnee irraa Habtaamuu Xibabuu abukatoo isaa Kadir Bulloo dubbis. Manni murtii poolisiin akkuma baratame yeroo dabalataa nu kennaa jette haa ta'u malee manni murtii gocha armaan dura turee fi kan waan isaan dalagaa ture dhugateen booda sababni adda dhiyeessan kun fudhataman qabu. Kanaafuu nama kana mana hidhaa akka turu godhuufi manni murtii hin ajajuu jedhee qarshii 10,000 akka bahu kan ajaje yoo ta'u akkaatuma kanaan qarshii kanallee ammaan tana kunoo kafallee ajaja fudhannee bahaa jirra poolisii geessuuf kanatu jira. Poolisiin keessattuu gareen qorannoo bobba'eera bu'aa qorannoo isaa hin dhiyeessina kanaaf yeroo nuuf haa kennamu jedhanii turan beellama darbe irratti isarratti waan jedhan qabu. Isaan ammallee sababa wal fakkaatu dhiyeessanii garuu manni murtii ka jedhu nama ka qorachuu namni martinuu gahee ofii qaba. Kanaafuu akkaataa amma jiru kanatti sababni armaan dura torbaan darbe dhiyaatee ture kan biraati amma ka dhiyeessan kan biraati kun ammoo mana murtii bira fudhataman qabu jedhee sababni nama kana jecha manni murtii kan jedhe maaliif sababni isa hiisisu hin jiru maaliif dhimma amma jettan kana insaarraa bakka irraa ragaa dhiyeessina ka jettan kun isa dhiyeessuu fi dirqama namni kun hidhamuu qabu. Kanaafuu sababni dhiyeessitanis fudhataman qabu. Galmeen keessanillee namni kun waan amma jettan kana wanti muddisu waan hin jirreef mirga wabii kana eenneef jirra jedhee amma ajaja kenna. Kanaan dura poolisoonni godinaalee irraa odeeffannoo yookaan ragaalee walitti qabnedhanii turanii amma immoo insaafaarraa jedhan jechuudha. Yaasan jijjiiranii kun ammoo fudhataman qabu jedhee manni murtii. Gama biraatiin Dr. Huseenoo waan dubbatan qabu. Dr. jedhee jira. Jedhee anini uumaan kiyyaa barnoonni an baradhee nagaa uummataatiif nama hojjetu malee rakkoo uummata keessa haa galu jedhee in principle matammaan kiyyaa kana na ajaju wanti godhan jiru ani miseensummaan kiyyaallee qaama mootummaan dhabe yookaan waldaa beekamu hayyoota Oromiyaati malee ani waan biraa keessa hin galle. Kanaafuu anini dabatu narra dalagamaa jira. Ani uummata kiyya gargaaruu qabu. Waan dalanne yakka dalanneen mirga keessa darbamaa waan jiru manni murtii mirga kiyya akka naa eegu jedhee hin gaafate manni murtii akkaatama kanaan ajaja amma duratti siibse kana jedhe. Mee poolisoonni guyyaa meeqa gaafatanii turanii sinoo sinoo wanti dubbatan jira abukaatoowwan. Actually akka jarraa ka dhaqee turaana kuni manni murtii poolisiin ajajni nama gaafiin gaafatamu kuni gaafiin tokko ka dhiyaatu sababa gahaa qabaachuu qabu. Manni murtiillee poolisiin gaafatteef qofa gaafii seeraan ala ta'eef beekumsi kennuuf aangoo yuun qabu jenneen. Kanaafuu sababni dhiyaate mana murtiillee nama amansiisu eenyuun amansiisu waan hin dandeenyeef sababa guyyaa 14 ragaa bakka kanaaf finna ka jedhan ragaa fiduuf qofa namni kun achi dhaqee jara kan akka ragaa kana kennu godhuu hin danda'u. Lammaffaa kun adeemsuma chaanaalii administreetii yookaan bulchiinsaatiin dhiyaachuu kan danda'u. Kanaafuu kana dhiyeessuuf nama mana murtii kaaheet yookaan mana hidhaa taaturu ka jedhu kun poolisii irraa yuun eeggamu. Kanaafuu manni murtii irraa fuudhuun qabu jennee hin mormanii akkaatuma kanaan manni murtii sababa isaan dhiyeessan kufaa godheetti ajaja kana ka kenne jechaadha. Taphataan kubbaa miilaa gameessii Diego Maradoonaan lubbuu dhabe. Gootaan Arjentiinaa kun dhukkuboonneetiin waggaa 60 mana isaa boqote. Maradoonaan taphata kubbaa miilaa cimaa addunyaa keessaa.
Ministeerri Ijaarsa Demokiraasii Itoophiyaa Zadig Abrahaan yeroon hoogganoo TPLF fi humnoota poolisii addunaanichaa harka kennachuu kenname xumuramee jedhe. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed guyyaa wiixataa humnoota kunneen sa'aatii 72 kennee ture. Oduu wal fakkaatuun Ministeerri Muummee Abiy Ahmed waldhab mootummaaf hooganoota TPLF jidduu deemaa jirirraatti jidduu seentummaa qaamalaa hin simannuu jedhan. Ibsi kun eegiyyoowwan dabalatee dhaabbileen addunyaa garaagaraa lolii akka dhaabbatuu fi waldhab jiru mariin akka nagaan furamuu gaafate. Koomishiniin olaanaa dhaabbata mootummaa gamtoomanii Filiippo Giraandiin hojii dhabiinsa weerarii kooronaavaayirasii dhufeeniif dubartooti hedduun namoota isaan miidhbira socho'uu dadhabanii jedhee akeekachiise. Jechi kun guyyaa addunyaan miidha dubartoota dhabamsiisuuf ayyaaneffattu dhufe. Keenya keessaa namoota miliyoona 2tti iyyuma kee jiraa jedhe ibsi bankii addunyaa. Namooti miliyoona 2 kun jidduu 8tiif 6 waggaa kan iyyuma jalgalee jedhan. Hojii dhabiinsi keenya keessaa harka 5 agar 20 ol koree jedhe bankiin addunyaa. Ruwaandaatti hoogganaan garee tisa nageenya mootummaa Taphattuun kubbaa miilaa garee biyyaalessaa Itoophiyaa ka dubartoota Looza Abarraa dubartoota 100 addunyaa irraa dhibba uumamaan BBC waggaa waggaan addaan baasu keessaa tokko taate. Loozan kilaba biyyaa Maalta tokkoof taphachaa turte. Galchii hedduu waggaa tokko keessatti lakkoofsisuun beekamti. ያው በጣም ደስ ብሎኛል ማለት በቃላት የምትገልጸው አይነት ነገር አይደለም ባዬ ገመዴራ ጅቹታን ካነን ኢብሱሚቲ ዋና ከሲረገውን ኮ ጅረኛ ኮ ከሰት ሴና ጉዳዳ ሰደርካ ከሲረገ የረጀደ ምልካይነ ከነ ዱበቹ ደንዳ አጅቹዳ ዱበርቶታ ሆገንሳ ፊ ደሜ ገራገራ ከሰት ሆጂ ጉዳ ሆጀተን ከሰትን ሀመተሜራ ከነ ጀቹን አዱኛ ረቲ ዋን ቤከመ ሆጂ ጉዳ ሆጀዴራ ጀቹዳ ዱበርቶኒ ኩኔን ሆጂ ጉርጉዳ ሆጀተኒሩ ኩነናፍ ሆጂ ሆጀዴን ዲባ ጉዳ ኡሜራ ጀቹዳ ጀዴ ያዳ Kudhammoo seenaa kubbaa miilaa Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaaf kan ta'edha. Dubartii jalqabaa ta'uu kooti. Kana dura gama atleetiksiin dubartoonni turaniiru. Ani kubbaa miilaa keessaa kan jalqabaa ta'uu kootiin gammachuu koo dachaa godheera. ደግሞ እኔ ስለሆንኩኝ እጅግ በጣም ደስታውን ደግሞ ጥፍ Loozan ammaa kilaba bankii daldala Itoophiyaaf mallatteessitee jirti. Maaliif gar kilaba gurguddoo Awurooppaa gadhiiftee gam biyyaatti deebitee BBC'tti himti. የተሻለ ነገር ይዞ ከመጣ ከባንኩ ጋር በስምምነት isaan waliin waliigaltee qaban ture. Garuu waan guddaan ture COVID ture. Galii kilabootaa waan miidheef gatiin isaan dhiyeessaa turanis hagas mareen turre. Kanarra kan caalu yoo dhufe akkan deemuu danda'u waliigaltee qabna. Dabalataan adeemsi isaa dheeraa ta'aa dhufe. Biyya na fudhachuuf na gaafate ilaalchisee ammoo adeemsa isaa xumuruuf imbaasiinis cufaa ture. Biyya keenyatti kubbaa miilaan dubartootaaf akka warra dhiiraa hin kaffalamu. Anaanis dabalate. Garuu sadarkaan isaa ol ka'uu qaba. Kanammoo jijjiiruu hin dandeenyu taanaan ijoolleen itti aananii dhufan hin fayyadaman. Kanaaf ammas akka mindaa guddaan naaf kaffalamu ta'eera. Kun akka guddataa deemuu barbaanna. ያ ነገር ያደገልን ነው መሄድ የምንፈልገው Magaal Maayikaadiraa foolii reeffa hamaa guutamee jedhee miseensi qorannoo Koomishinii mirga namoota Itoophiyaa ajjecha Magaal Maayikaadiraatiin lubbuut namoota 600 caalutti bahee jedhee Koomishinii mirga namooma qorannoo duraan gaggeessifoomsee ture. Qorata Magaal Maayikaadiraatti ergan keessa tokko aadde Haayimanoot Ashenaa fi haalli magaalicha keessatti argan haal suukaneessaa ta'uu BBC'tti. በጣም ብዙ ቆሻሻዎች ያሉበት ቆሻሻ ስለቃ magaalattiin baay'ee jeeqamtuudha meeshaaleen caccaban saamaman aspaaltiinis balfaan kan guutamedha reeffi namootaa magaalaa walakkaarraa kakaafamus fooliin reeffaa baay'ee jira namni baay'een hin mul'atu namni argitus miirri keessa jiru cimaadha magaalattiin balicharraa akka hin dandamanne wanti mul'isu baay'eedha awwaalcha jumlaa kan argine bataskaana keessatti mana amantaa Abuna Ragaawwii jedhamu keessatti tokko koree awwaalchaa namoota turan dubbisnee turre namni tokko yeroo awwaalamu akkaataa itti awwaalamu mataasaa qaba baay'inarraan kan ka'e sana raawwachuun waan hin danda'amneef bakka sanis foolii cimaatu jira ture. አካባቢ በጣም ይረብሽ ጠረን ነበረው Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya qibxaata aganuma waan waliin turtaniif galatooma isaniin jedha oduu teen dabalataa BBC News afaan Oromoo irra laalladha BBC afaan Oromoo irra laalladha nu hordofaa nu waliin jiraadha oraa bulaa deevana hangafamaan dhambula maqaan kiyyin asli galgalooti nagaa waaqa kee bulaa.